Assalaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sofiyaa, welcome. Baga nagaa dhufte. Baga nagaan nu eeddan. Maashallah. Baga nagaan gara chaayinaadha kiyyaa dhufte ka. Kasi deebii si waliin godhu eda. Maal jetta, eeyyamamtuudha? Daawwattoota biyyaa mee salaamata jedhu kaa. Afaan Oromoo beektaa miire? Moo Amaariffaa dandeessa? Lachuyyuu sii qalaqqala. Itti qalaqqali lama. Daawwattoota kiyyaa shawaa harka fuune jedhiiti salaamata naa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota maal ture chaanaliin kee? Aanannoo shoo. Beektu aanannoo shoo. Aanannoo. Aanannoo shoo, aanannoo shoo. Biyya ofiitti dhalatte. Maal siin jedha? Kanaasi. Aanannoo shoo shoo jedha. Baay'ee Soofii. Kabiramaa. Kanuma gaafii si gaafadha. Ati fakkeenyaaf dhalattu biyya kamiiti fakkeenyaaf sin jedhana. Eessatti dhalatte, eessatti guddatte? Achumarraa kaaname. Gaafii deebii kiyya achumarraa kaana. Okay. Ani biyyi dhaloota koo aanannoo shoodha. Katti guddadhe dammoo Adaamii Tullu. Adaamii Tullu jidduu Kombolchaa. Bakka akkasuma. Maashaallah, haalli guddina keetii maal fakkaata? Guddina kee maali maal irratti dabarsite yeroo Haalli xiqqoo guddina fakkeetii? kiyyaa. Innaati haalli guddina kiyyaa bareeda. Siddat irra asaallafe bakka guddadhe taana. Adda koo bakka siddatan ni hayyoota. Maashaallah. Tayo re'ee maal horii fantisiinaati? Re'ee tissitee beektaa? Horii tissitee beektaa? Hin beeka. Hin beeka jechuudha. Ayyaa gammaa tissitee. Waggaa Hin meeqa? beekaara. Waggaa meeqaaf? Waggaa meeqaaf horii tissite? Hoggaa bataame waggaa tokko gaa horii gataa galaadha xiyyanarra. Okay, maashaallah, bareeda. Tayyib, barnoota hoo, barnoota baratte kutaa meeqatti geeste? Yaani xumurteetta baratte? 12. 12 geetteertaati. Wayne ውሸት ውሸት አልተማርኩም እያልኩ። በጣም ያልተማርኩም። ኧረ እባክሽ። Meeqa? Gaa'eef garuu saddeet ga'eera. Indee saddeet saddeet. Wallaahi jenna. Inda. Wanni dhugaa wallan saddeeti gara saddeeti darbeetitti biyya Beeruutii dhufee Beeruutii waggaa afurii taa'ee kaazaan Duubaay dhufe. Maashaallah, tabarakallah, bareeda. Kutaa tokkorraa hamma saddeeti eessa baratte? Mana barnootaa kamitti baratte? Mana barnoota Adaamii Tulluu sadarkaa tokkoffaa. Maashaallah. Barsiisaa si barsiise keessaa nama yaadattu qabda? Kutaa tokko haa ta'uu kutaa kamiyyuu kan si barsiise barsiisama tokko maqaa isaa kan yaadattu jira? Bar. Barsiisaa Sitti haa? Maqaan isaa. Barsiisaa Baabaa. Baabaa. Baabaa mana maqaa isaa? Barsiisaa Baabaan beektu? Wallahi hin beeku. Indoome mana keenya. Mana keenya. Hin beektaa rabanna gabaabaa diimaa. Haadha tiyya kutaa shan yeroo nu barsiisu. Maqama isaattu baabaadha. Eeyyuu. Jadiida malee ani hin beeku kan nu barsiise. Bara barnootaa keessanii barri barnootaa keessan addaadhati. Ati eessa gara gara. Kun jadiida malee ani hin beeku kana oduu. Annaa baabaa jettee mashallah. Tulluu fi suu. Tulluudha barsiisichi. Eeyyuu, tulluu manni isaa ibsi hima. Diqaati irraa dhiisuu akka bakki. Mana keenya kan duraanii beektamti. Isuma duuba isaa kuma isa duuba akkasuma. Mashallah, bareeda jechuudha. Isatu si barsiise jechuudha. Kutaa meeqa, tokko moo shanitti si barsiise? Shanii fi torbatti illee nu barsiiseera. Torbatti hawaasaa nu barsiise. Shanitti lammummaa nu barsiise. Lammummaa fi amala gaarii. Mashallah, tabarakallah. Galatoomi Soofii sin jedhaa. Gaafii itti aanu immoo akkamitti biyya ormaa kana baate, jalqabaa fi akkaataa ittiin baate yaadatta? Jalqaba maal jedhee si hima garuu? Ani yaada biyya ormaa garuu fedhiin qabu. Ijoollee hiriyyaa ta'e akka badaa jaala nafsee naati. Na isitu na biraa bahee. Amaariffaan haasa'ee Oromoon rakkise. እሷ ከወጣች በኋላ መኖር ራሱ ትምህርት ማስጠላኝ። ከዛን ትምህርት መቅራት ጀመርኩ። አስተወፈረላ በረሰዋን ኩፉ 3 moo akkanaaf ትምህርት በቃ na jibbisi. Faazarii dhokataa wallaahi mana barnootaan dhaqu jedha. Hin dhokadha qanii garii maaliif akka ta'e bicha hin beeku. Qanii daaddaan wallaahi kotuma barnootaa dhaqisan jedhe. Mana በቃ deemee በቃ dhaqu jedhee maaliif garuu hin beeku ani. ከዛ hin baradhu jedheen, hin baradhu, barnoota hin barbaadu jedheen. Maal barbaada? Deemuu barbaada. Hin deemtu daaddaa akka deemu barbaadu, በቃ hin barbaadu ሲጀመር akka deemu barnoota. Ishii eega hin deema jettee 10nuu gahinaan jedhe. 12 miti, 10nuu gahinaan jedhe. Wantuma qallaalii si fakkaataa biyya ormaa deemuu naan jedhe. Dhugaadha wallaahi. Yoo an garuu yoom dhaga'ere, hin dhageenye. Wanni arginu kun Immoo nama jedhisee. Ashi. Daa'imman barii waa Immoo wayii. jedhisee bakka Aywa. barasan akka dhufillee bakka waa akkanaa toleetii dhufe. Waan hundanaa qopheessanii bakka eega deemsa eega bakka sammuu qabatte bakka barnoonni iyyuu naan galuu dide sammuun sana. Yaa Rabbi. Qormaata dhumarraa gara akka saddeetii kana dabarsu fudhachuuf fi wayne bakka namni bakka wallaahi qormaata san garuu lufeen darbeera. Kas torban nama kuffisu sanii jiraamti bakka akkuma wayii godhee lufee istiyaas biyya 3 yoon baranne akkamitti lufuu danda'a? Barnoonni gimmaashni dadarbeera bara. Sa aywa. ከዛን yaa qormaata illee fudhadhee waan hunda qopheeffadhee ji'a tokko keessatti viizaan naa dhufe hun deemee. Mashallah, ji'a tokkotti. Ji'a tokko Ji'a guutte. tokkotti, auzubil. Maasha waa ati fedhan qabneef bar ana wallahi marra sadiin jala gubatee arfaffarra dhufe ka waggaa tokko muluu taa'ee eeggadhee eeggadhee jechuudha. Ati amma waa abdii yanu hin jenne mana yoo isa yeroo isa abdiidha waa eeggataaru naa dhufu, ati ammoo bas waan ati fedhan qabne dafee sii deebi'e jechuudha. Eshi. ከዛን hin dhufeen ila noorota masaaqaqqalee ila wallaahi jiruun seen ka Beeruutii haga dhufe bakka silkii ji'a 9f odoo maatii kiyyan dawwalii jiraadhe. Ji'a 9 jechuudha. Subhanallah. Damoosa kiyya yoo naa kennan damoosa amma fakkeenyaaf ka ji'a 5 yoo naa ergi jedheeni damoosa ji'a 3 moo ji'a 2 ergee yoo silkii bitadhu malee bakka ammaachi hojjedhu jedhee ani ni hojjedhu jedheen. ከዛን silkii barbaadaa naan jedhe. Eeyyu na dawwalchiisaan jirtanii እኔ ቤተሰቤን ማውራት እፈልጋለሁ jedheen. እንዴ yoo na dawwalchiisaa isiniin jedhu makiinaan qabnu maalii fagoo ijoolleen gariin guyyaa 15 guyyaa 10 maatii dawwalte an garuu maa inni maa akkana na gootan silkii bitadhu malee inni hojjedhu jedheen. Ayyoo. Kazaan silkatti wallaahi odoo argite silkii hayiwaawii argite waan ji'a lamaan irraa mure silkii hayiwaawii. Subhaanallah. Eshi. Asibeshaal birrii 100 doolaara 150 jechuudha. Yaani silkiin kun an qabadhe mani namni no wanti ji'a lamaa 300 ada. Birrii Dubaay jechuudha. Birrii Riyaala. 300. Diraamaanii Beeruut. Bir doolaara Beeruutii doolaara Ameerikaa 300. Maa inni silkii bara sanaas bara 2009 moo akkas biri silkiin daba loofaa takka be. Kaza isinaa fidee intarneetiin qabanii wanti takka mana jiru bakka ani intarneet birrii 100 naa kenne namichi biratti birrii isaanii libniin san na eenyu godhaar ada isinarraa muratu hodhaan dhiyeesse. 100 kana natti barreessa yeroo maan fudhadhu. An yoo ishi silkii bitadhu waayifaayin hin jiru. Ani karaarratti waayifaayi wallaahi ijoollee Itoophiyaa takka takka. Ani garuu dhiis baaqisa sitti himu. Mi'atti ambooyi. Waayifaayi naa kennan warri ollaa jechuudha. Durumaa naa kennanii isii odda fudhatanii mi'attiin tun ila waan ila dhugaa ijoollee Itoophiyaa ijoolleen gargariin homa dhibeen qabee kunoo eenyu bakka akkam jiran yeroo dhufan biyya. Kazaan mucattii tana shakkanii ijoolleen horii fudhate sun. Yaani dhibee qabdi jechuuf. Dhibee qabdi jedhanii shakkani. Ila kunoo lapheen koo argite. Wayyoo ishee. Kunoo raasa yayyaa'ee hanqina nyaataati beektaa. Namni biyya keenya. Dhibee odoo hin ta'in. ከዛ በኋላ ማከነት ማሊ daa'imallee qaba jette hiwooma deettee fakkaattu. An kijiba se'a bakka yoo biyyaa baani bakka qabaa jedhani an kijiba se'a akkasii qabadhe adaasiin dhugamaan qabdi. Kazaan guyyaa baammoo guyyaa meeqa teettee saanii takkaaf maankaa takka ka bishaan itti dhugdu ka buna itti dhugdu addatti fudhadhu kilaasii kee kaa'adhu jettee namitti. Mucattii maal narra argite? Torbaan gahee kasaanii addannaa kennitu. Ijoollee amboo dhiisi. Hin goggodde ijoollee amboo. Dhugaa daraqii hin nyaadhu dhugaan biiroo na fidi jette. Ishi isaanii kanatti kennite maali bakka nyaadhu. Ni hojjedhu. Haa jettu meettiin. Kazaan mucattii Goggoguu odoo hin taane maashaallah goobazii maaliif laafummaa hara waliin laaftee jiraachuu hin dandeettu beektaa? Nama jabaatetu jiraata beektaa biyya kanatti biyya kan keetii baanaa laazim jabaachuu qabda. Ija laafna akkuma laafte hafte jechuudha. Kaza mu'attiin akkana na goote itti naayimii ana biiroo na fidi bakka hin hojjedhu. Na xaraxaraa bashitaa qabdanaan jedhan bakka dugda duuba kiyya qaaqur akkana bakka ani marammaramee dhufee fayyaa raamti muluu mirmaaraa alla. Muluu mirmaaraa san itti fudhataniiran ilaalaniiran ammallee yoo barbaadan hakimii naa fidani. Nusu akka ta'e bakka. Hanqinna. Hanqinna. Kaza mucattiin tooda akkas jettu akkana jettee anatu beektima. Namitti anatu rogomaa fi arabi beektu kama ittiin ganaadha. Nyaata illee yaga yoo biyyaa baate nyaanni isaanii. Haga barattu sin hojjetu miti. Hangizee dhufee ruuza nyaachuun dinne waa takka wallaahi kaa du'uuf ka yeroo san. Nyaatuma isaanii itti wallaalee Ruuziin jechuudha. namatti hin tolu. Ruuzi immoo amma nyaannee nu hin quubsine kun yeroo san biqqanaatti toluu didee nyaanni isaanii uummata akkanaa ta'uu dide. Dhugaadha isaa. Haga dhufanii wanti hundi namaan ta'u. Kazaan paastaa barbaadan itti paastaa maalitti goote hin beekan jibni ta'u jedhe. Hin nyaatu jibni sunillee nama tasmaammoo haga barattu paastaa bishaanii an paastaa soqiddoo affeelaa nyaadha wallaahi yeroo beeruti soqiddoo affeela zayitiyyuu ittiin bitu. Ruuza soqiddaa affeelaa nyaatan Isaan reefa. eenyuun ta'a. Hayyee. Kokkeetti hin qalan. Mu'attiintu waan na goote dhumarra wallaahi qallaa dibe naan gubne beektaa. Ashee subhaanallah. Naa dawwalii naan jette. Naa dawwalii naan jette. Hambi kaardiin guutuu akkanumayyuu waayifaayi mana keessan dhufuu maatii ollaa irra yoo argeen dubbisaa. Ati birrii harka fudhatta kaardii guutii jedhe. Ka birrii 10 guutii jedhe. Nu amma qaldima wallaahiini mee qaldima kun yoo gara qabatte yoo Ashee. Dhattee madaamitti fuugoote xurumbaa. Yummaa. Suufiyaan intarneetii mana keenya fayyadamaa. Kaardii birrii 10 maatii keenya dawwali jennaan kaardii birrii 10 guutii naan jette. Astaghfirullah. Wallaahi wanti ani kennineef hin jiru haga barattu jedhe. Waa ofirraa wallaahi achi ofirraa qabu bakka yoo biyyaa dhufan qullama dhufnaanti hundumaa jechuudha. Bakka ani hin qabaa yoo anuma turee jedha wanta qabu hunda waan barbaachisu kennaafi. Namitti akkanatti naqaan ofirraan darbataa jaakeetii Beeruutti ደግሞ birdii qaba. Eessa? ከዛም ይሄ ሁሉ ውለታ ጠፍቶ እሷ እንደዚህ ካደረገችን በኋላ namichi saree arba wayii qabanii beektaa? Kazaan akkana siin jette eshi. Saree sitti qoodama? Kazaan saree kana yoo jaatte sareen kun duraanii hidhama yeroo achirra dhufu. Saree kana hidhaa gadhiisaniiran. Ashee. Ana suuqii na ergan yeroo achirra dhufu malee qaxxitaa fi mana dhaqu. Intarneet dhaabadhee hin samu dhaabadhee karaarra dubbisa nama barbaade. Kazaan sareen kun arbiila saree a'uuzu bila. Innaa Kazaan dhoorra dawwale maatii keenya jechuudha. An karaa dhufaan jiruu namichi ila ganama galgala sigaaraa bumbun godhe jedhe. Sigaaraa isaa qabadhee ture. Maal taate naan jedhe. Kun saree hidhaan jiruu saree natti tuqanii jedheen. Kazaan itti himnaa achirraan zoorii kottuu naan jedhan. Achirraan zoorii dhaqee dammana himte maa saree hidhaan jirtan samoonii kanaa jedheen. Eeban an namitti ofumana himte namitti kana akkana jedheeni. Isaa samoona yoo ati asirraan dhuftu saree sitti qaaramu naan jedhe. Eebatee astaghfirullah. Daddabii. Namni keenya wallaahi maaliif akkana walirra dalaga? Mee arabatu sitti aana moo si dhalattuu biyya tokkoo taatan isinitti walitti aantan mee maaliif akkan si gochuu dandeessu? Sorry wallaahi namni galatatti oolteef akkuma kana beektaa deebi'eeti sharrii sitti deebi'a. Qallaan wallaahi oddasanii bakka namni itti Mudannoo kan kee mudannoo ajaa'ibaati wallaahi. Waan nama ajaa'iba. እና ከዛን በቃ jireenyi biyya ormaa ያው ከባድ wallahi oma qallaan seennee bakka namni biyya Tayyib. Birrii alaati jedhan birrii alaa Amma biyya akka qallaali. Beeruutiin waggaa meeqa turtee gara biyyaa deebite? Waggaa 4 ji'a 5 beektaa? Inni amma Dubaay ji'a sadaffaa jalqabeera na fakkaata. Ji'a sadaffaa jalqabaara kana. Waggaa 3 achi teette. Dubaayin Beeruutiin teette. Waggaa 4 ji'a 5 yeroo 5. Ishi tayyib jireenyi ka Dubaay immoo ka Beeruutti itti caalame akkam haalli hojii illee haa ta'u haalli dalagaa kamtu irraa sitti ulfaate? Wallaahi. Dubaay tigdalanya. Beeruut moo? A'uuzu billah. Damooza kiyyatti ooli. Umurii keessatti oolu. Idimee kiyyaa yoo achitti fixee dhufe maa? Daa'imummaa keetiin biyyaa baatee wallaahi. Astaghfirullah. Akkasumas horgatanii mijarri sun wallaahi biyyaa nyaata isaan. Ka mana duraa ka ji'a 5 na dhorkatan. Ka kunoo mana kanaallee ji'a 5 na shaqqalanii ka'anii kazaan waan $900 sii kaffalla jedhanii hagaan galeen booda na kaadan. Si ati akkamitti si keenaa gali siin jedhanii kaatee galtaatime hin gowwoomte atillee. Bataam itti amma jibbisiisee an jaartii a'uuzu billah yaa rabbi kiyya qarbalan. Maalati jaartiin dadhabde shagu wallaahi halkanii guyyaa irra birri kiyya oolaan jiru bakka an galee maatii kiyya arguu barbaadadhe. Innaani jiruu kiyya jaartii indee ana bee wallaahi yoo isaan hin jirre anaaf ol fuudhee shintibeetii yoo dhaqxu dhiisi. Wallaahi. Isitu bakka dhugaa jiraam. Uy, jaartii sun armii taate mooree. Hinduutu jaartii sun. Sima bira immoo subhaanallah lillahi wa innaa ilaihi. An deemee Itoophiyaa ji'a duute. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Wallaahi in dhibamtee mi jaartii sun argeera bar viidiyoodhaan. Yoonuma gadhiisee. La gaafa ati nuna haasofte tokko bari na haasofteerti warra keessa siyaara jette yaatee siyaara. Miseenjar irraan gaafa. An viidiyoo beekaa dhiyaadheen dubbisa taqee andoom yeroo an ji'a 5 naaf deemuudhaaf jedhee itti himnaaniin taqee akkana jettee yoo isiin dhufuu barbaade na biraa dhuftu jetteen. Yaa Rabbi. Wallah miskiina bar Rabbi rahmata isii haa godhu maal godhare. Hundi keenya achuma deemna. Innaa dheengadda gaanaas dhufee jedhe jaartiin yeroo duute kun keetii suufiyaa kennaa jettee $100 keetti jedhee birrii 100 na erge $100 jechuudha. Maashaallah Rabbi isaanii haa kennu wallah haqi makan keeti ka moo akkuma kanatti sii dhaamti siin. Bataam itti kiyya akkasii irra arraagafne moo. Jaartii moo waan ta'eef malee ani jaartii haqa isii kaffalaa jetteerti garuu. Nama gara fuula Rabbii deemaa waan ta'eef wallaahi. Biyya si erga immoo garuma Dubaay si ergire namichi. Anchi maqaa kiyyaa ergee daaddaa makaraa argee. Wayyoo hin ta'u. Akkami baasan? Booda si hima. Okay. Innaa mudannoon kan kee waa ajaa'ibaati Soofii wallaahi maashaallah tabaarakallah. Amma Beeruuti Dubaay maal fakkaatti? Haalli jireenyaa isii maal fakkaata? Dalagaa kamtu irra sitti tole? Haalli qilleensaallee haa ta'u. Haalli qilleensaa bitti ganaa ilaalaa re'ee furdannes hin qal'annes. Garuu as wayyaa beektaa? Yooni wanti baay'ee siif eegamaa. Dimokiraasii qaba biyyi kun illee wallaahi. እንዴ በጣም ማሻአላህ የኔ በቃ ሁሉም ነገር የተጠበቀልን ነው። አለ ማሻአላህ። ደሞዘ ኬነማ ኢሳን waliin hin caqaacaqa kaampaanii erganii kaampaaniin akkaawuntii keenyarra nu galcha. Wanti nurraa muramu wanti ji'a kana hin qabnu ji'a kana eeggadhu nuun jedhan tokko hin jiru. Hara auzubillah odoo akka odoo yeroo sani akkana eenyu taane as dhufee kana keessa deemu jedhan. Ka Beeruutitti hidhee si mararaara miti? Qal'aa. Abshiramaati miti inshaallah ati ammallee Rabbiin keerii si haa godhuu siin jedha. Namni garuu wallaahi namni garuu Itoophiyaa gale bakka namni baay'een baay'ee tokko nama jibbisiisa. Dhugaa Qoy siin qoy jedha. Soofii tayyib haalli jireenyaa akkam maal fakkaata achitti Itoophiyaan maal fakkaata? Maaltu irra sitti tole maaltu si jibbisiise maal taasifdee deebite mee biyya keenyarraa? Ara wanti hin taazamne hin jiru baaki. Nama taazame. Namni baay'een ijoollee arabaa galtu tana homaa qabdu itti fakkaata. Garii gariitu qaba haa garii gariitu. Yoo diddiimannu kana daasuurama dhugaa nu se'an. Ayya. Nu achitti dirriin kaffalamne jennee dhufarra Ashi. kootu nyaata. Kazaan bakka maal seeta Itoophiyaa keessatti bakka wallaahi birriin takka si harkaa dhabamnaa ila ani garuu alhamdulillah wallaahi ijoolleen baay'een beeka fayyaa qabnitu jira. Yaani galanii tun fayyaa dhaban moo fayyaa dhabanii biyyatti deebi'an? Badhaama achi galaniiti. Haa yaaddoo maatiin birrii jalaa fixuu irraa kan ka'e ta'uu nafa. Garii garii ila ka ፍቅረኛ jedhanii asii feesbuukii walitti tumanii ከዛ በኋላ እናቴ በጣም ijoolleen garii gariin gagama wallaahi Bataan itti. Garii garii keessaan si himaa qo'eessu. Inshaallah wallahi ka haalli jireenyaa ulfaata jechuudha walumaa galatti. Ulfaata በጣም ulfaata Itoophiyaa keessatti. Widdiidha haalli Birrii jireenyaa. gaa qabaachuu qabda. Birrii gaa 2000 si oolcha beekti. Anuun shamara ta'ee dubara ta'e 2000 si oolcha. Yaa Rabbi itti nu laafin. Ammoo haalli jireenyaa wanti hundi widdii ta'e miti. Haalli jireenyaa widdii ta'eera na fakkaate baay'ee. ቀላል ውዴ እንጂ ዶላር akkuma waddadu wanti hundinuu waddadaadhati. Hayya Soofitiyya baay'ee tokko galatoomii siin jedha gaafiif deebii kutaa lammaffaa itti fufna inshaallah kutaa tokkoffaa asuma irratti dhaabne mudannoon kan kee waa'ee dhaloota irraa kaafne kan biyya ormaallee ammallee kutaa tokko fidheerra lammaffaa inshaallah kutaa itti aanutti gaafiif deebii si waliin godha yoo yaada qabaatte dhumarratti mee waan jettu yoo qabaatte. Nagaan jiraadha. Fayyaan dhabina. Bakka kana. Hayya kanaas kutaa tokkoffaa keenya kanumaan dhumatee daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa Soofiyaa waliin godhee mi'atti durbe maaliin naa oolta Soofaa? Dhiifama. Maaliin naa oolta? Durbitti duraati.